sabboontota Oromooti kabajaa qabanii. Isinillee warri na daawwattan kun kabajuu qabdanii. Sigale amala girrisumma guyyaa tokko goota xiyya siin jaani guyyatti aanu doofaa xiyya siin jaasan dhiisaayis. Sigale dhiisaayis. Namni tokko hidhadhabaasi. Manguddoon tun dadhabatti. Amma warra humna qabu dargaggoota warra kamarroo kana. Sigale warra akka sanyii kana faa tokkummaa isaanii deebifnee yoo galuu baate yoo galuu baate so tokkummaa isaanii deebinee dargaggoota kana sigale waliin fuula dura tarkaanfachiisuu qabna malee manguddoo teenya kabajaa kennuuf Oromoo wanni isiin dhabde wal kabajuu dhabu. Ana mugaan amma dura manguddoo sanqee qallee rabbina araaramta dabarte wallaalaan namni waan fedhe godha sigale namni si dogoggorsiisee waan fedhe godhuu dandeesse eega dubbii gonni keessa siife booda sigale eega gonni siife booda nama kabajuu dandayuu qabdaa jechuudha nama kabajuu dandayuu qabdaa jechuudha an kabajaan qabaaf soomii kan akkam godhe sigale nama kanaatu irra taa'ee faayidaa hin finne Oromoodhaaf faayidaa hin finne mi'ati waggaa 6 bulchite abaa'oo waggaa 60 bulche faayidaa abaa'oon fideen si lakkaa'u dhageeffadhu afaan Oromootiin yeroo wallaggarraa dirooyiniin tolfamu Harargeen ililchuun yeroo wallaggarraa ijoolleen xayyaara balaliiftu gayyaatu Arsiin bahee dhiichisuun Walloo fi Wallagga sigale kaabaa khibbaa wal qabachuun bu'aa abaa'oon fiddee jechuudha. Sigale takka qaban afaan Oromootiin guutuun Oromiyaan tun beeki isteenni tokkichaan Itoophiyaa irra guddaadha beekan. Wallaggaa takkittiin Itoophiyaa tana dachaatti deebiti qabeenyi isiin qabdu Wallagga qoftiin Gujiin Wallagga guddoo Gujiin qabeenyi Gujiin qabdu Itoophiyaan hin qabdu jechuudha. Kana hunda sigale isin Oromoo jettee biyya meeqa Oromoo takka gootee jechuudha. Sigale yoo matakkalii tuqame cinaasanii baroodaa jechuudha. Kana faayidaa abaa'oo fidee kana amantii takka hin qabne ibin bar aadaa Arsii aadaa ja'anii bar aadaatuun gartuu Harargee shaggooyyee tuntirriidha turra gada maarree aadaa wadda qabna laalteen gartuu kana tokko gootee bar hawaasa tokko godhuu jechuun safaata si fakkaate kana walit deebiftee isin tokko sun aadaa Arsii Oromooti malee Arsii jechuun kopha biyyaa miti aadaa Harargee Oromoo Harargeeti malee Harargee jechuun kophatti biyyaa miti jetteeti kasin nu barsiifte tokko nu goote yoon kana qofa dhaabte isin Oromiyaa biyya qabdan jettee alaabaa kophaa nu boccee bar mee Amaara qabe abbuma fedhe akka keenyatti qubee mataasaa qabu seeraa fi heera mataasaa qabu alaabaa mataasaa qabu sigale mee tokko riphee Itoophiyaa TPLF irraa kaas even TPLF diimtuun sunu Chaayinaa waliin dhufti jechuudha Chaayinaan fakka deemaa laalaa wal bira fakka yoo Oromoo taati malee mee kana eenyuu qaba akkasitti kun hundi faayidaa abaa'oon fiddee jechuudha abaa'oon Oromiyaa tana biyya gootee keessee heeraa fi seeratti baaftee alaabaatti baaftee ittiin bulmaata waraana uumtee fi sigale hayyuu dippiloomaasii hunda uumtee fiiti kophaa biyya gootee keessee jechuudha mee ati maal fitte ati waggaa 6 bulchite mee maal fitte shamarran Oromoo moka keessa gudeedamuu fitte Oromoon buqqa'uu fitte Oromoon beela'uu fitte Oromoon gibiraan gidirfamuu fitte sigale ati waan faayidaa fidde si fakkaate magaalaa Adaanechaa too'ite tana keessa deemte guyyaa Adaanech karaa xiqqaa tokko hanga honkana namaa ga'u kana eebbiftu dhayxeechi dhaabbatta bakka muummicha ministeeraatiin hin malle yaa Adaanech teenya mana eebbiftu ni qabdaa torbaan dhufu rabbi sodaadhu nan dhooyisin gaa Adaanech jaani mana tokko jira maarree Aduwaa 00 kajani sanis ni eebbiftaa jawaab inni ganaa suufa qophe Dubaay irraa bitataa jechuudha duwwaan eebbisee sigale yoo ati nama arrabsitee namni caalaa si arrabsa yoo atiif kabajje sigale
namni caalaa si kabajaa jechuudha. Aabaa'oon kana hunda aabaa'oo fidee jechuudha. Kana hunda aabaa'oo fidee jechuudha. Aabaa'oon dhaaba tuffatamuu miti. Dhaaba tuffatamuu miti. Dhaaba kabajamuu qabu malee. Dhaaba kabajamuu qabu malee gartee dhaaba gartee faltiin hundi faltiin dheengadda barandarra deddeemuu turte arra rabbi hiree tolchee gartee wanta taate aabaa'oo gartee dhaaba wareegama guddaadhaan fidee arra qabsoo aabaa'oo tana qeyroo arra kana barooddu tana takkanatti si gangalchitu tana eenyuutu uume aabaa'oo uume jechuudha. Sigale aangoo qabatanii itti milkaa'anii itti milkooyne sun mataa if danda'e. So tanaasuma dhaabeetiin itti deebi'eetiin akka gaariitti irraa rigaa guyyaa birooti gartee wanti dabra. Ekonomii gibira walii qabuudhaaf tiriliyoona meeqa walii qabuuf qophooynee jirra. Waan gibiraa tanaan amma duraan isinii dubbadhe. Gaafa dura fannoorra lolli banamu. Oromoon takka dhiichifte yaa Oromoon dhiichisinii lola kana hunda si baadhatu ta'a jeetiin haasawaa tokko haasa'e. Nama nuu qabuutu hin jirre malee bar waa hedduu haasa'inee barra. Waa hedduu haasa'inee barra. Nama nuu qabuutu hin jirre malee. Arra kunuu gibira miliyoona hangana guuramuu deemaa jiran. Kun hundi Oromoorra ramadamee jira. Amaarri gibira kafalu hin jiru. Amaarri abiyyiif abadan gibira hin kafalu. Ansiifii ni maa dhageef. Ani la partii tana hudduu fi afaan isiitiin beeka partii tiyya. Sigale hudduu fi afaan isiitiin sirri beeka. Eenyu ajajuu dandeessi naannoo kam ajajuu dandeessi adda addaan hin beeka sigale. Amma jimma keessa dhaqaniiti ilma keessanii biyya bulchaa barjaanii dabilii namarraa guuran ilma keenyaa bulcha jee miskiinni kun waan qabu. Ilmi isaanii sun mee ilma jimmaa tokko daldalaan tokkoffaa beeknaa as kennu. Mee ilma jimmaa tokko iskoolaarshipii harkatee biyya alaa Ameerikaa fi wanti mee innichi bulcheef bu'aa maal sii qaba? Moo akhiraa guyyaa malqiyaamaa si bira dhaabbatee hogii bira bihum jaan sirraa ittisa. Sigale yaa ummata keenya dammaqa. Sadarkaa sanii paartii deemtuun siin jee sadarkaa ganda Shimallis dhaqanii bar Shimallis pirezidaantii keessanii kennaas dafaadhaa jeen. Miskiina kana wanta gurguru mee Shimallis amma gincirraa dhalachuun shawaa keessaa dhalachuun shawaan akkam ta'u jirti mee maal bu'aa qaba mootummaan tokko bar wanni si keessaa dhalachuun sigale amma Mallas Zeenaaw gartee Tigraay ganda san keessaa dhalachuun gandi sun akka warqetti ilaalaa jechuudha. Ifin baran ganda maaree ganda Mallas yoo jette Finfinnee dhuftuu kabaja qabdaa jechuudha. Amma akka hosi kararraa achisi kaasan namni abbaa kanaatu siin jiru. Sigale mee bu'aa maal sii fide Oromooti jedha dhaabbadhu if ilaali. Dhaabbadhu if ilaali. Gibiratti nas deebi'a. Gibirri amma dura isin maraachaa jira. Gibira birootu isin irra dabalamuu deema. Gibirri inni dheengadda paarlama irratti haasee sun milishaan dilli leenjee sun isin cafaqee tokkicha qabdan isin gurgursiisuu deema jechuudha. Sun mirga mataa keessaniiti. Dandeessanii kafaltanii dhiiftanii mirga mataa keessanii garuu Suudaan ollaa teetii sun saantima 25 daabborra dabaltee Bashaaral qaallicha ari'anii hucciisanii jechuudha pirezidaantii isaanii. Keeniyaan xiqqeesha qarshii takka isin irra daballa jennaani ila ammaa girgirii keessa jirti jechuudha. Ummanni falman. Durriyyeen farshoo dhuydeetuma akkatti maallaqa harkattu pilaana baafteetu hoteela jaarratte dhalaa kanachi keessa wali qabatte. Dhalaan Oromootu keessa hin jiru dhalaa Amaaraa kana asiin kaatti akkamitti Oromoo zarrafnaa shiftaa kanatti ijaaranii waboo cinaadhaa waboo fakkeessanii shiftaa wiigiitti naqanii alaabaa abaa harka kaanii shiftaa kanatti ijaaraniiti akkamitti Oromoo zarrafnaadhaaf pilaana baafatanii amma karaa seeraa waan dhufu jiranii. Gibira kana kafaluu taa'u Oromoo keessaa lafa naagaya qabdu. Ifi shawarrallee xiqqoo ni gooma. Lafa lolli jirurraa xiqqoo ni gooma. Maaliif waboon dhufteeti haadiree kana hunda mataa sirraa dhooyti jechuudha. Gartee dhiiga boo'u taa'u Harargee Jimma narraa lakkaa egaa warra iddoo nageenyi xiqqoo jijjiru kana yoo isin dhiigan boo'in sheekkaa butaa kijibaa naan jiru.
Dabili guutuu Itoophiyaa tiriliyeena inni haasa'u kana yoo isin duraan guuru tokkicha qabanirra. Gaafaanan namni jaartii lama qabu jaartirraa yoo inni isin hin gibirsiisin isin hin juun akka ofluu turtanii sabooti maraata sabooti maali akkamitti kana jetta abiyyi nama akkanaati yoo guyyaan sun dhufu jira. Wanni nan akka anjamajju isinuma dhufu jirti. Gaafaanan deengadda isin baatanii haatanii dhiichiftanii bishaan galaanaa harkanne maarree harkanne jettanii haatanii jettanii girrisaan bilziqinnaa kun ala bahee iyyuu yoo wanni kun milkooyte hijibaan anjaa namichi manaamuma haasawaan jenne je'an dubbannaan akkamitti isaan akkana jettanii keessa hundaan jaala wal jaalannu hundaan wal loluu turree jechuudha. Sigalee inni nuu gabbeessa manaama dhugaa seetanii isiniin hin jenne deengatta. Waan anjuu ittuma dhuftanii jechuudha ittuma dhuftan gibira kana guutuu namni kafaluu taa'u Harargee taakka ansiifin lakka Harargee taakka Jimma lama Iluu Abbaa Boorsadii iddoo nagaya hin jiru kana iddoo gartee keessattuu waraanni bilisummaa Oromoo keessan sochoone ichuma keessaa ubeekii waraanni bilisummaa Oromoo achuma keessaa bakka opiidiyoon sirritti wanta gootu jira san dabalatee gabaabdutti kafaluu taa'u Oromoodha jechuudha. Tiriliyeena inni haasa'u kana marasaa kafaluu taa'u qarshii takka naannoo biroorraa dhufuun teessu. Soomaleellaa saantima tokkotti dabaluu Mustafeetti hin dhiiftu. Beenishaangul saantima tokkotti dabaluutti hin dhiiftu. Warri kibbaa tokko akka gartee itti dabalamu. Sigal. Baalees dhiifama. Sigal. Baalee fi Arsii wal adda tokko. Baalee fi Arsii. Yaa. Hayyee Baalees. So Baalees amma asii keessaa dha'u jiranii jechuudha. Iddoo nagayaa iddoo ifii to'achuu danda'an guutuu. Keessa akka isaan godhuu ta'an sigalee akkanuma qabiinaa ta'e garuu ummanni kun gaafa waa hunda sigalee gaafa waa hunda kafalee laal dadhabe gaafachi dhoohe wanni kun Ameerikaan nikuleeraan qaba jettu dhaabuun teessu. Opiidiyoo bintoob khilaash gartee bintoob wanti keessan jirre kana milisha kennitee ooriisiftana dhiisi Ameerikaan dhaabuun teessu. Bashoo yookaan adurree tana ooftee yoo hunda geessite gaafa hunda sanii carraa biroo dhabdee si afaan as garagalte akkam si gooti ummata kana ummanni kun gaafa carraa dhabe amma hanga tokkicha qabu gurguree kennutti itti jira jechuudha. Gaafa immoo carraa kana hunda fixatee tokkicha qabuus fixate akka ummanni kun biyya san godhuu taa'u rabbummaan gaafa si jaannu agarsiisu jechuudha. Gaafa san kara seentan laal warri arrakkatti ummata hidhee gibira hin finne ji'ee tokkicha gurguru wallaahi namaan dubbise nama osoon ilmoon isaa agabuu jirtu re'eetti takkittii kan ilmoon isaatiin geessin jaarsa hidhanii jaartiin magaalaa geessite jaarsa isii lubbuu bituuf magaalaa geessite gurgurte akkasumatti warra jaarsa hidhe geessite jaarsa hidhaa baaftee beekaa jechuudha. Ani osoon oduun ta'e sigal ummanni Oromoo kana keessa jira jechuudha. Gibira kanaan irraa duraan dubbadhee maqaa itti baasee kun gibiraa miti gidirsa jee maqaatti kenne. Sigal. Gaafaan faarsee bulaa baasu sanis faarsee bulaan kun gartee durirraa qabee abiyyi kanarraa eegale hanga mililikiin baatu kakaa saareeyyeetiin taa'ee itti qamee itti xiinxalee maqaa faarsee bulaa jiru akka taayyeen itti yaadee girrisaa kennetti faarsee bulaa kana kenneef sigal. Tiim qabrichoo jennee jaarreeti tiim qabrichoo waan kana fuudheeti annaawunsi godhe jechuudha faarsee bulaa. Gaafasiis maaliin jedhe gibiraa miti gidirsa itti aansee maas maaliin jedhe raayyaa ittisaatii miti kuni raayyaa hirrisa biyyaa. Raayyaa hirrisa biyyaa jeetiin maqaa itti baasee jechuudha. Raayyaa Oromoo fixuu
oromoo ficcisiisu gaafas lolli gaafaan arraayyaa hirrisa biyyaa jee maqaatti baase beeki gaafaan anfildi harshaa hunda maqaatti baase kana gaafa san beekadhu lolli fannoon kaane osoo gaafa san hayyoonni oromoo nugaha namicha kanaan jeani arra oromoon dirree salphinaa kanan dhaabbattu jechuudha oromoon dirree salphinaa kanan dhaabbattu gibira kana caalaa kafaluu teessi baankiin addunyaa xiqqoo booda maallaqa dhorkachuuf teessi addunyaa wanni maallaqatti kennu jirtuuf nagaya buusii mariyadhu sigale jechuufi maallaqatti kennu jirti addunyaan liqii kennitu sana yoo silaalteeti yoo misoomni kee gufataa ta'e nageenyi kee dadhabaa ta'e sukuriitiin tee gadi bu'aa ta'e sigale waraanni kee waraana dadhabaa yoo biyya takka ergatan nagaa kabachiisuuf hin dandeenye taate laalaniiti biyya biroo tolfatanii jechuudha. Amma kunoo itti gaafatamummaa nageenya Afrikaadha kan duraan Itoophiyaan qabdu Masriif kennuu deemanii jechuudha. Sigale Masriif kennuu deemanii jechuudha. So liqiin addunyaa tunis itti fufan qabdu jechuudha. Maaliif liqii tana galchuu qabda? Liqii tana galchuuf hojjechuu qabda. Sigale ummatarraa gibira guuruuf ummanni hojjetee galii harkatu sanirraa gibira mootummaa gabbaruu qabaa jechuudha. Kun hundi yoo hin jiraanne naggaadeen naggatu qabdi jechuudha. Naggaadeen baankirraa liqii fudhatti deebisuuf amma duraan dubbanne antan. Naggaadeen baankirraa liqii harkatte deebisuudhaaf dalaguu qabdi jechuudha. Amma fakkeenyaaf naggaadeen tokko makiinaa fe'inaa ta'asii fuutee Beenishaangul geessitu ta'asii fuutee Jabuutii geessitu Jabuutirraa achi fiddu Jabuutii fi Itoophiyaa hedduu hanga bakka geessutti nageenyi jiraatu qabaa jechuudha. Dalagee gartee makiinaan sun ichi dhaquudha. Beenishaangulirraa as seentee fe'ina fiduudhaaf nageenyi jiraachuu qabaa jechuudha hanga Beenishaangulii fi bakka isiin dhuftan hedduutti. Yoo nageenyi hin jiraanne makiinaan duwwaan dheeraan dhaabbatu kun maal dalageeti maal baankii kafalee maal gibira kafalee maal ilmaan isaatiin guddisa jiru jechuudha. Tanaafi namni nagaya buusaa jee isin kadhata jechuudha. Nagaya namni nu caalaa nagaya jaalatu hin jiru jedha taa'immaas. Dubbii gibiraatiif nagaatu wal qabatti dhageeffatu. Yoo nageenyi hin jiraanne dachiin qotamtu hin jirtu dachiin qotamtee gibirrirraa dhufee galii harkatee namni galii mootummaa sii galchu hin jiruu fi wal qabatti jechuudha. Fidaaja namni kun siyaasaa wal dhabe. Meeqamitti nama siyaasaa wal dhabe. Haqawwee baadhatee ganna meeqa bosona jiru. Ka isa duubaa jireenyi diigame. Ka isa duubaa gartee miidhaan adda addaa sababa isaatiin maatii isarra geesse. Ka gartee inni loltoota jee ijoollee irraa guure uummanni kun kan isa beeku. Amma uummanni Wallagga keessatti marroo dirribaa eenyu je'eeti ganda isaanii gosa isaa hunda beekaa jechuudha. Ilma eenyu ka fuudhee hidhachiisee ilmi sun harka du'e beekaa jechuudha. Gaafa marroon koottaa abiyyiin nu yaamee jee qawwee asirra kaayyatee gale. Ilmi keenya isa kutee qacam godhanii jechuudha. Bilisummaa jetteen duraa fuutee bilisummaan summee tana jedhanii qabanii jechuudha. Namni siyaasarra wal dhabe furmaanni isaa siyaasa wanni jedhamuuf kana. Fidaa jaabar. Mee fidaa nuti isin dinnuu jaabar. Fidaa. Mee ijoollee xixiqqoo tan qabanii fidanii jira. Ijoollee gartee takka horii midhaan nyaachiftee takka loon waraabessee harkaa nyaatee adeera biratti takka jaarsa gandaa bira badanii hayyee hin tuquutii mee fidaa akkumatti nyaachise qofaan gaafadhaa jaa abbaan takka haati. Fidaadhaa mee nuti isin dinnuu hayyee haya badabu. Ijoollee akkasitti gartee baddee manguddoo bira dhayite sani seehimoo bar namni kun nama siyaasaa jecha wal didee lubbuun namaa harkaan dhiiga namaa harka kanaan uummata kanarra jira bar. Nama akeekaaf kaayyoo qabu bar nama galii qabu bar nama hawaasa guddaa kanaan galii teessan sun hin geenye isiniin hin gahajee hawaasni guddaan kun taa'ee eeggachuu jiru bar yoom nuun geessa jedhanii nama gaafin itti dhiyaachuu jirtu bar. Ijoollee xixiqqoo akkanuma fidaadhaa yoo nuti isin dinni gartan maaliif lola hin akka dhumne isaan barbaadaa jechuudha. Na dhageeffadhu siifiin jala muree tana siimeetiin keessaa baatan.
لوليو دابتي أبيجي تربان لما في سدي أول إثيوبيا هو جنون دندوان سيفين موتومان سدي جرا الدنيا تنر سدي توك موتومان أوغان ديمقراطي دان دفي فيلمات أمتاتين أنقول دفي فيلمات أمتاتين أنقول رابو توكو قبل لما فا موتومان ديكتاتورا إيرا كما لزن جنك nama isa jala dubbate hunda qat godhee nageenya ummata mirkaneesse calja gibira na kafala jee gabbarsiisu mootummaa dikteetara jabaa dhugaat addunyaarra lama jii qabar sadi mootummaa walibbu insaan jiraattu jaarsa jaartii walid dirtee ta jiraattu kaabinee isaa walin naqee ka jiraattu bar kaabineetu abiyyi wala rabsiti abiyyu marra walee dibar أبي الرتنا يا دجرة ويش ملص أبي الرتنا يا دجرة ويتاين أبي الرتنا يا دجرة أبي مرة ولا يدبر خنا مال تقول سر إسحاق قول دجرة كأجل فما قرتي موتما قدبا ولبو إنسان موتما جراتو صدر كاسدين تنجرتي يجو موتما الدنيا سانكيسا بالزكين أنت بموتما ولبو إنسان جراتو سنيج ولبو إنسان أبتي يجون خادري خيسة ولا منتين دفنان بلشوتا خيسة ولا منتين دفنان مالف أمتا خينيا فين مالف تينيم مريهن مالف جبرا خنجام أوروميا كفرت ترمان هاي أماري جبرا باسون كبو تكرين جبرا باسون كبدو سومالين جبرا باسون كبدو ولايتان جبرا باسون كبدو أفار جبرا باسون كبدو جتة والقافت تيجي خادرين تل يو سمون ساني تسقب بيركتين إني خادري يدوتي شك أوماي أما شمالسي في تيانا نساني أبي جمر رايغني مي أبي توكي ماريتوكي خونيس أبي في أنا دولو جرجا خونيس أبي تربيرتين أما نما تهجا أكنا والشك سيسايج والشك أما ميلا لا كلون اسمه كفا أكا ستي في بسابر أكا غرتين ماتو نغايا بوسو إني فيدي شمالس فان جلادي دني أوروميان تنبك أهن بلفتي شمالس غري تنجر نمني شمالس غري جارتي سجرو متاساتي أني سرتين كيسا بيغلا سرتي نتو دوغو غري شمالس الرب سوتوري أما تانكي يدوغو غريتين شمالس بوتوري هنغان قردين أركي كيسا غبوين أركي أسين شمالس بلو جيشاتي أتشين دكينا مش بركنا نوغري جا سيجلي خادري خيسة ولي الدار كساجي تشوش آسان كون أكوال أبامي غرتي فاكشين قدون دندينيتي الدار كساجي أما خيناتك قوما يورنتين قوما نزون غرغلو راو طالب سيجلي أكا قوما كون غرغلون دندينيتي الدار كساجي هنگا خادري إساتين سينجي تشو جرابر سيجلي ريبيل ولتوتا خناو كم قدو جرا أي أتشملسي بر نمني دخامرو وني ولول جروف إسنجولي شواوان أنغور كتني في برجاني مراتان كي جخانوما دوغاسي مالف كتشتاو جرو ماريلا كتشتاو جرو ميترشورا دمسي ماريتي كتشتاو جرو أسافا دلغاساتي كتشتاو جرو فونقلشا غغبساتي خانا جيه تاي لكاواف سيغلي دوغاخيتي وني هندوغا غانا بقى يو وراني بلسوما أورومو فولا درتين أولتر كان فرد خرافين فيني دوبا خنا ميلا فينيو تيديتي تاي دوبا غبو تاي جولين قومتنا الله فرد دفتيتم يجي دمتي يجو سيغلي موتوما ولبو إنسان جراتو موتوما أكنرا نغاية إيغون ميترا مرخ إيغون نغينيا أبيجي قياموما تاملي وان نغينيا جان غرلين دغون فد andugan si gurrallen dagahu oso nagenya barbade ministere nagenya nagaya busu qabna ega gidami do ine jarri kuno hula afan no dufe baqani gaya hanga fe khana nagayan tumurachu qabna khaju khana fude mana hidan na kujechu nama nagaya lallabu fude mana hidanak nama hanaba ballisu fude hannarra naqajechu ميلالي فالله دبي يواتي نجاد دبت يواتي سبخنا يات من يدات يواتي سبخنا حد يوم متخنا قدرست
ما خرا بيروتي أنغور إني مالف قد أخنا بيخي قدو جراجة بيخي قدو جرا قرونا مخيني مسكينة قلوف دي خنا ناجايب سيسو جراجة